dhaabbattoota keenna kabajamo akkam nagaa jirtu nageenya rabbii guddaan bakkuma isin jirtanitti isinirraa haa jiraatu jecha Anolee Global Miidiyaa irraa godina addaa naannawaa Finfinnee magaalaa Buraayyuutti reebamuu aartistoota Oromootiin hangafee oduulee jajjaboo biyya keessaatiif addunyaalessaa qabannee isiniif dhiyaanneerraa hanga xumuraa qophii kennaatti nu faana turan affeerraa kenna. Daawwattoota keenyaa oduuwwan guyyaarraa wal duraa duubaan tartiiba isaaniitiin kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Warroonni YouTube chaanal keenyaa subscribe hin godhin tamsaasni keenya idilee guyyaa guyyaan bifa salphaa ta'een akka isin bira ga'uuf YouTube chaanal keenyaa subscribe godhadhaa jecha amma kallattiimaan gara oduutti ceena. Amanuuf waan nama dhibu mootummaan abbaa irree ilaalchaa farra Oromummaatiin guutame tarkaanfachiisaan Kaayyoo Miliikii Fayila Sillaaseen barbadeessaa fi balleessan sabboonummaa Oromoo fakkeessaa fi seeqataan gochaan akka waraabessaa nama nyaatan gantuun jaallan qabsoo isaa nyaattuun imaanaa sabaa abbaan irree jaarraa 21ffaa gochaawwan gara jabeenyaa Oromoo irratti raawwatu ciimsee itti fufeet jira. Ajjeechan jumlaa Gujii Walloo Wallaggaa ajaja isaatiin Oromoo irratti gaggeeffamu hanqatee guyyaa kaleessaa aartistoota Oromoo sagantaa hojiitiif Adaamaa irraa bobba'a gara Buraayyuu taasisan jila aartistoota Dassaalany Beekamaan durfamu yeroo isaan sagantaa Buraayyuu xumuran poolisoonni Oromiyaa jila aartistoota Oromoo kana garmalee reebuun gocha namni afaan tokko dubbatu walirratti hin dalagne irratti raawwatan. Miseensa jila kanaa kan taate aartist Hawwii Elfinesh Qannoo irraa miidhaan guddaan kan dhaqqabe yoo ta'u aartistootaa fi walumaagala jila Adaamarraa ka'ee hojiif Buraayyuu deeme sababa Oromummaa isaanii tuhamanii reebamanii dhiitamanii lafarraa gangalfamuun harka jalaa caccabsanii warra akka Hawwii ammoo mataa isii bakka lamatti falaxuun ajjeesuuf yaalanii turan. Garuu guyyaan isii waan hin gahiniif rabbiin lubbuu isii baraareet jira. Mootummaan qabsoo saba Oromootiin aangootti ol ba'e deebisee saba isaa aangeessee akkasitti ajjeesuun dararuun hidhuun tumuun akka inni ofitti qaanfatu gochuu caalaa gantummaan aramanummaan fattaalummaan goobanummaan biraa hin jiru. Oromoon ilma ofiisee ilma miliki harkatti kufee falli Oromoon qabu mudhii isaa sabbataan hidhate zinnaara ofii jabeeffate qabsoof of qopheessuudha jennee gabaasaa turuun keenyaa ni yaadatama. Eenyummaa mootummaa kana amma hunduu sirriitti waan hubate nutti fakkaata. Aartistoota kanneen jidduu aartist Dassaalany Beekamaa akka jedhetti nuyi sagantaa eebba hoteelaa xumuree bahaa jiru poolisoonni Oromiyaa nu marsanii osoo waa tokkollee nuun gaafatiin nu reebuu jalqaban jedhe nuti waan tokkollee hin balleessine badii kan ta'e Oromummaa keenyas jedhe aartist Dassaalany Beekamaa. Aartist Liji Yaareen istireemii Buraayyuu keessatti reebamnee lafarra nu gangalchan amma immoo boombii nama boochisuu qopheessaa jiru ani immoo kophaatti na baasanii na caccabsanii lammii nu dirmadhaa jechuun Oromootti iyyate. Namoonni reebicha poolisoota kanaan reebamanii hospitaala galan kan yakka kan duratti raawwate shakkii tokkollee hin qabu poolisoota Oromiyaatiin uffanni isaanii aasxan isaanii wanti hundi isaanii aasxaa poolisii Oromiyaati jechuun dubbatan. Mootummaan abbaa irree Dr. Abiy Ahmed Aliitiin hoogganamu kun beekaa hayyuu xiqqaa guddaa hoogganaa poolitikaa abbaa gadaa aartistii Oromoo tokkichalleef kabaja laataa hin jiru. Amma dubbiin garama akka deemaa jirtu baay'ee nama yaaddessu jalqabee jira. Dhimma kanaan walqabatee hayyoonni Oromoo gaddaa itti dhagaamee ibsachuun gocha fokkisaa kanas balaaleffataniiti jiru. Jawaar Muhammad Haleellaan aartist Hawwii Qananii irratti raawwatame ajjeechaan har'a Shawaa Bahaa Bosaat keessatti Baniisaa Waajjiraa Ba'oo irratti raawwate kan akeeku uummata tuttuqanii miira keessa galchanii jeequmsa uumuu akka barbaadanidha. Jeequmsa akkasiin ammoo qophii filannoo hanqisuudha. Obboleettii teenyaa Hawwii Bagarabbii si baasee saffisaan si haa fayyisus jedhe. Obbo Asnaaqaa Tashoomaa Irkoo miidhaan aartistoota dargaggoota irratti har'a gaggeeffame fudhatama hin qabu warra kana gaggeessee bakkatti seeratti dhiyaachuu qabu jechuun gaafate. Yahyaa Bashiir waan hedduu nama rifachiisu aartist Hawwii intaltii gootittii aartist Elfinesh Qannoo bifasuu kanneessaa kana fakkaatuun poolisii Oromiyaatiin dhaanamtee kan jedhu dhagaha jirra. Hawwiin aartii saba isii guddisuuf biyya Awurooppaa nagaan jiraattu dhiiftee biyya abbaa ishii keessatti akkasitti dhiigni isii dhangala'uun hedduu gaddisiisaadha. Osoo maaluu balleessitee reebichi hangana ga'u maal irratti? Maqaa poolisii Oromiyaatiin dhiiga aartistoota sagalee Oromoo kan dhangalaasu kun
dafee adda bahee adaba isaa argachuu qaba. Diinummaan mootummaan kun Oromoof qabu sadarkaa kana irra gahee jira. Kanneen itti dhihoo jirtan lubbuu isheef dafaa dhaqqabaa jedhe Yahyaa Bashiir. Hunda caalaa waan baay'ee garaa nama booressu jaalatamtuu fi kabajamtuun qabsooftuun Oromoo aartist Elfenesh Qannoo nuti kaleessaa reebamaa guddanne ammas ilmaan keennaa reebamuun Oromoof salphina guddaadha jedhan. Aartist Elfenesh itti dabaluun nuti biyya alaati biyyi nagaa Oromotu biyya bulcha jenne biyyatti galle amma garuu wanti deemaa jiru nuyyuu nu galuu dideera. Ajjechan Oromoo irratti raawwatamaa ture ammas hin dhaabbanne. Oromoon maaliif akka callisu wallaalee jedhan. Dhuma irrattis mucattiin tiyyaa yoo jiraatte yoo duute immoo Oromoon na awwaala. Anoo humnaa hin qabu bakkatti awwaalus hin qabu. Yoo Awurooppaatti geessee awwaaladhe malee jechuun waan garaa nama nyaatu dubbatte. Ummataa waajjiraabaa obanuuf ba'e irratti waraanni mootummaa dhukaasa banuun lubbuu qeerre tokko ajjeesuun beekame. Guyyaa kaleessaa godina Shawaa Bahaa aanaa Boosaat magaalaa Boofaatti waajjirri Abaa'oo banamuuf kan ture jeequmsa humni waraana mootummaa kaaseen gufatee jira. Jilli hoogganaa Abaa'oo Jaal kenneessaa ayyaanaatiin durfamuu waajjira kana banuuf gara sanatti kan imalee ture. Wanta isaan bakka waajjirri banamuu gahu humni waraana mootummaa dhukaasa banuun saganticha jeqanii miidhaas dhaqqabsiisanii jiru. Odeessi godina Shawaa Bahaa aanaa Boosaat magaalaa Boofaa irraa bahe akka agarsiisutti haleellaa kanaan namni tokko yoo du'u namoonni 10 ol ta'an akka madahaniidha. Mootummaan abbaa irree Dr. Abiy Ahmed biyyattii gara dimokiraasii ceesa jedhee dhaadataa ture. Hammeenyi isaa kan warra TPLF caalee argamuun isaa raajii guddaa uummatatti ta'aa dhufee jira. Dhukkubni koronaa vaayirasii yeroo duraaf ardii Afrikaa biyya Masrii yookaan Ijiptiitti argame. Akka ministeerri fayyaa Masrii jedhetti jimaata kaleessaa namni lammummaa isaa ammaaf adda hin baane biyya biraa irraa tahee dhukkubichaan qabamee jira. Dabaluunis namni koronaa vaayirasiin qabamuun isaa mirkanaa'e kun yeroo ammaa hospitaalatti hordofamaa jira. Vaayirasii koronaan qabamuun nama kanaatiin dhaabbata fayyaa addunyaatti beeksisuu ifoomse ministeerri fayyaa biyya Masriin. Vaayirasiin koronaa chaayinaa keessatti lubbuu namoota 1,500 kan galaafate yeroo tahu 63 vaayirasii koronaan akka malee miidhamaniiti jiru. Battala vaayirasiin kun chaayinaa magaalaa Wuhaan keessatti mul'ateen gara ardii Afrikaa yoo tatamse dhukkubicha to'achuuf humni gahaan waan hin jirreef miidhaa dhaqqabsiisu cimaa yaaddoo jedhu uumee ture. Dhimma tatamsa'inaa vaayirasii koronaa kana ilaalchisuunis ogeeyyiin fayyaa dinniina of eeggannoo kennaa turaniiti jiru. Pireezidaantiin Suudaan Kibbaa Salvaa Kiir mootummaa waloo hundeessuuf haala mijeessaa jiraachuu ibsan. Salvaa Kiir ibsaa guyyaa kaleessaa kennaniin bulchiinsa naannolee Suudaan Kibbaa 32 irraa gara naannolee 10 xiqqeessuuf murteessuu imaniiti jiru. Pireezidaant Salvaa Kiir guyyaa kaleessaa akka ibsanitti mootummaa waloo hundeessuuf waliigaltee yeroo dheeraaf eegamaa ture hojiitti hiikuuf hojjechaa jiraachuu imaniiru. Murteen kaleessaa murteessine murtee gaddisiisaadha. Nageenya biyyattiitiif garuu baay'ee murteessaadha jedhan pireezidaantiin Suudaan Kibbaa Salvaa Kiir. Mormitoonnis murtee kanaaf qophiidha jedheen amana jedhe pireezidaantichi. Mootummaan misooma baha Afrikaa IGAD lakkoofsi bulchiinsa naannolee biyyattii hanga guyyaa 22/6 bara 2020 furmaata akka argatu beellama kennee fi ture. Waliigaltee mootummaa waloo hundeessuuf pireezidaant Salvaa Kiirii fi morkataan isaanii Dr. Riik Maachaar hojiitti hiikuuf humnoota mormitoota garaagaraa walitti gurmeessuu dadhabuun gufuu isaa olaanaa ture jedhameera. Salvaa Kiir murtee kana irraa ga'anis Dr. Riik Maachaar garuu murtoo irraa hin geenye jedhame. Paartileen biyyattii mootummaa waloo hundeessuuf waliigalan yeroo dheeraaf eegamaa ture xumurtu irraa eegama jedhu xiinxaltoonni siyaasaa. Suudaan Kibbaa erga bakka mootummaa birmadummaatti hundoofte waggoota 5 jeequmsa hamaa keessa turte. Sababa kanaan lammiileen biyyattii hedduun godaansaaf saaxilamaniiti jiru. Dhiibbaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Afrikaa fi biyyoota naannichaatti pireezidaant Salvaa Kiir fi morkataan isaanii Dr. Riik Maachaar waliigaltee nageenyaa bara faranjoota 2018 walii mallatteessanii turan. Akka waliigaltee kanaatti
Bati sadasa bara faranjota kuma lama kuda segaliti motumma walo unde suturem. Hata u waligalten kun guyota dibaf dubati arkifachu isas imame turem maddi routers. Egan dawato tafi hordofto takena odefanno naraf kabane sinifde anne kanuma bor odefanno brotin angawli tidemnuti turtin turtigari sinifatatu.